Galanni keenya guddaan eenyu? Humna kanadha. Waggaa har'aa fi har'a wal bira fidaa ilaalaa. Amma waan gamaaf gamana ture kana, abiddaaf cidii waliin turre kana fidanii immoo dafanii walitti simanii, walitti dhuganii, akka namaa ta'uu danda'utti halkanii guyyaa hojjetanii, karaa qabsiifatanii, kana godhaa, akkas ta'a, yoo xinnaate xinnaate hamma akka nama dhaga'uu danda'utti godhuun hojii guddaa barbaada. Halkan tokko waan lafa kaa'atanii bulchan miti kun. Kanarratti wanti hojjetamaa jiru salphaa isinitti hin fakkaatu. Waan Oromoon baruu qabu. Masaraa kana isiniinis dabalatee walumaan galle har'a. Masaraa Oromoo gochuudhaaf miti. Masaraa haqaa, masaraa dhugaa godhuudhaaf gale Oromoon malee, masaraa Oromoon qofti keessatti sirbu yoo goona taane, nus warra kaleessaatti taana. Hin barbaannu isa nuti. Isa miti. Yoo seeraan ta'e, filannoon yoo ta'e, sirnaan seeraan Dooktar Abiy mana kana keessa gaafa ba'uun isa barbaachisu bahuu qaba. Humnaan taa'uu qaba jennee dhaban. Abbaan barbaade garuu har'a Oromoo waan ta'eef dhufee waan as galeef humnaan abiddatti qabsiiseen baasa yoo jedhe, hin duuna malee hin gadhiifnu. Hin duuna malee. Dhimma aangoo miti kun. Dhimma aangoodhaaf machaa'uu miti kun. Dignity, dhimma kabaja Oromooti, ilma ulfina Oromooti. Hafaa fi badiin, dogoggorri inni hojjetu dogoggora mataasaa miti. Oromoo irratti dhufa. Sodaan inni asitti agarsiisu Oromoo sodaattu gadhaantu taasisa. Kana duwwaadha malee kiniiniin addaa kennameef hin jiru hundaafuu. Yoo ammas as waggaa 2, 3 barcumarra taa'uu otoo hin ta'in geeddaramuu qaba sirni kun. Geeddaramuu danda'utu irra jiraata. Deeggarsa guddaa barbaada. Deeggarsa hayyoota keenyaa barbaada. Deeggarsa uummata keenyaa barbaada. Akkuma isa kaanitti beekumsaan, bakka beekumsi barbaachisutti beekumsa cimaadhaan wal gargaarree, bakka malli barbaachisutti mala cimaadhaan wal gargaarree keessa ba'uutu nu fayyada. Oromoo hundaaf fayyada. Dubbii kana sirriitti ilaaluun, hubachuun baay'ee baay'ee barbaachisaadha. Yoo kana nu hubanne, waa'een jijjiiramaa nu jalaa dhokachuu danda'a waan ta'eef, dhimma kana yoo sirriitti ilaalle kan jedhu yaada kennuuf. Urban politics ilaaluutu isinirra jira, dagatamuu hin qabu kan jettan sirriidha. Ilaalamuutu irra jiraata. Urban politics, because center of politicsiin biyya kanaa magaalota keessa kan jiru. Siyaasa biyya kanaa iyyuu kan murteessu magaala. Magaalotadha. Politicsii magaala keessaa jechuun number one demography. Isarratti tokko achi dhiibuun, tokko as dhiibuu, tokko fayyadanii tokko miidhuudhaaf otoo hin ta'in, waan baay'ee akka Oromiyaatti hojjechaa akka jirru hubachuunis baay'ee gaariidha. Waan baay'ee garuu dhume jechuu miti, gahaadha jechuu miti. Wanti jalqabne baay'ee jajjabeessaadha. Uummata Somaaliirraa buqqa'e 500,000 ol akkuma taanu taanee dhiibnees, maal jennee, gamaaf gamana abbootii gadaa fi jaarsota addana jiran qabannee, akkuma barre sanatti araaras jennee, ammannees dhungannees, iddoo dura turanitti deebisuu numa dandeenya turre. Yoo xinnaate xinnaate deebisuun hin danda'ama. Deebisuun barbaanne nuti. Rakkina sana carraatti geeddarree tokkummaa Oromoodhaaf, rakkina sana carraatti geeddarree, har'as rakkina irra jiru garuu baadiyyaan qubachiisne, magaala qubachiisne jara kana bara. Al tokkotti uummata 500,000 ol. Inumaayyuu naannoo Finfinnee fi magaalaa Finfinnee. Magaalaa Finfinnee keessa 6,000 gashinee jirra. Naannoo Finfinnee duwwaa miti. Uummata achii buqqa'e kana, aadaa naannoo kanaa kan hin beekne, waan baay'eedhaan kan wal hin fakkaanne, rakkatu, hin rakkata, har'as rakkoo qaba. Garuu yoo rakkates magaaluma kana keessatti haa rakkatu. Yoo xinnaate xinnaate lafa miilli isaa ejjetu haa qabaatu. Yoo inni rakkate dhala isaaf ta'a. Waan ta'eef jecha uummata keenyas rakkisnee, waan qabnu irraa naannoo Finfinneedha kan qubachiisne. Harargeeti bar. Bordoddee qubachiisuun hin danda'ama. Baha Harargee keessa qubachiisu. Hello? Karaa isaati. Nagaa. Hayya. Hin danda'ama. Qubachiisuu sirrii yoo ta'e, naannoo sana kan qubachuuyyuu qabu. Aadaa sana beeka, qilleensa sana beeka. Amaan isaati. Aadaan beekne keessatti as finnee Finfinnee keessa. ابن محسن فقام عكاشة بن محسن، عكاشة بن محسن lafaa ka'ee، فقال ni jedhe، أدعو الله أن يجعلني منهم، akka Rabbiin isaanirraa na godhu naaf kadhadhu jeeni jee ergamaa Rabbiitiin عليه الصلاة والسلام. قال ergamaa Rabbiin jee، أنت منهم، ati isaanirraa jeeni jee Ukaashaadhaan, ati warra gartee 70,000 بلا حساب ولا عذاب isanirraa jeeni jedhu. ثم قام eegana ammas ni ka'e رجل gurbaan tokko، رجل آخر gurbaan biraa، فقال ni jedhe، أدعو الله، Rabbi naaf kadhu anilleen، أن يجعلني منهم، isaanirraa akka Rabbiin na godhu Rabbi naaf kadhadhu jeeni jee ergamaa Rabbiitiin عليه الصلاة والسلام. فقال ergamaan Rabbii ni jee، سبقك بها عكاشة، Ukkaashaan si dabree jira. Amma booda chaansiin cufamte, ati firraa agarte chaansoo biraa keessa Rabbi si hamutu jeen. Akkasitti Ukkaashaan dabree haana fiduu. Akkas isiniif galee nun galle jeni, inshallah irra deebina. Sa'aan teenya geesse bas, inshallah boruu irra deebina yeroo mijee. Har'a asumatti dhaabbannaa, likki ilaala kottaa boru sabtiyyee inshallah. Toofiinuu kun gaa likkitti isinii galu qaba. Yoo toofiidhaa kana likki guydan, bakki waa laattu isinitti hin hajamtu, bakki waa laayitu isinitti hin hajamtu, kuhaanni isinitti hin hajamtu, akkasuma arraafeen isinitti hin hajamtu. Isintu beeka kana. Yoo isinitti hajamtan isintu beeka. Isiinuu isinitti hin hajamtu, isin maatti hajamtu? Ha? Nama toohida qareetti hajamti isin? Itti hajamtu. Nama toohida beeku tokkotti hin hajamtu. Warra toohida hin beeknetti hajamti bara. Namni toohida beeku gaa maaliif itti hajamni ni beekta? Isaaniitu isitti hin hajamne. Duuba achi magaalaa golfotti bara. Insha Allah har'a asirratti raawwannaa darsii teenya. Darsii 28ffaa iddoo walitti deebiinu. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Work, life, and the things you adore some days may seem like a chore, but a few smart choices let you enjoy more. Discover Koena, a new line of probiotics that help support gut health daily with billions of good bacteria. Koena Probiotics. Say yes to you. Work, life, and the things you adore some days may seem like a chore, but a few smart choices let you enjoy more. Discover Koena, a new line of probiotics that help support gut health daily with billions of good bacteria. Koena Probiotics. Say yes to you. Work, life, and the things you adore some days may seem like a chore, but a few smart choices let you enjoy more. Discover Koena, a new line of probiotics that help support gut health daily with billions of good bacteria. Koena Probiotics. Say yes to you. Work, life, and the things you adore some days may seem like a chore, but a few smart choices let you enjoy more. Discover Koena, a new line of probiotics that help support gut health daily with billions of good bacteria. Koena Probiotics. Say yes to you. Work, life, and the things you adore some days may seem like a chore, but a few smart choices let you enjoy more. Discover Koena, a new line of probiotics that help support gut health daily with billions of good bacteria. Koena Probiotics. Say yes to you. Work, life, and the things you adore some days may seem like a chore, but a few smart choices let you enjoy more. Discover Koena, a new line of probiotics that help support gut health daily with billions of good bacteria. Koena Probiotics. Say yes to you. I am here with one of the mom. Her name she's Christine Nawoto. She's from Natironi village. She has been staying here for so long and begging for the refugees camp. She has said that she has a lot of need, but today, with the help of a friend, we have bought a little sugar, and we think this one will help her. Will help her to warm herself with some tea. And we think if someone can be there to help her, because she has problems of shelter, she also needs. Ito, yun siya daw kung niya kayo. Okay. Sawa, akron abunia mwira bacho ba. Abunia aena alafu kamar kiri na ngara kiri kiraba. Kanyarta Joseph Long ka dro. So mwe joka re abunia abune ke alafu aena kiri. Ah, yes. Boza. Akkam jirtan? Asalaamu alaikum. Akkam jirtan? Fayyaadha, nagaya. Dhugumatti nama ajaa'ibsiifti haalli ammaan tanaa. Namni wal dhabuun ni jira, namni wanni godhuun ni jira, laakiin haalli amma deemu jiru kuni genocide jedhama. Haala badaadha. Haala kana yoonif ammaan dafanii duran dheyne, guddinni kee faayidaan fidu, jireenya keetii sumaan fidu. Ammaan daftee osoo isin aara control hin taane bakka jirtu dhaamsuu danda'uu qabda. Mootummaan amma jirtu tuni eenyuuf akka jirtu namni beeku hin jiru. Habashaaf jirti moo nuuf jirti, namni beeku hin jiru. So kanaafuu akka mootummaan qabne laalaa yartuu nu laallattu tana akkasii lama tolu hin godhanne godhuu deddeebite. Namni yoo tuffatamte malee reefka kee lafarra hin harkisuu yoo si tuffate malee. Namni qabeenya kee halkanii guyyaan gubu yoo si tuffate malee, halkanii guyyaa dhufee sin dhohu yoo si tuffate malee. Amal 2 halkanii guyyaa jirri kuni nu dhohu jira. Kanaas hafi godhee fi dhiisee numa obboleeyyan keenya maara jennee. Obboleeyyummaan kophaa, lolli kophaa. Hogguu lolli kee obbolummaan hin jirtu. Lolli lola. Hegguu takka lola seente bifa lolaa sun dubbatta malee waan biraa alaan ala biraan hin jiru. So namni keenya alaan ala dhiisaa, waan godhu jirtan dhiisaa. Kana tarkaanfii akka lamada ol godhatanii hogguu nu arga. Fira ficcaan yoo hin goone, wallahi ganaa mana sii dhufan, ganaa mana sii dhufan. Mootummaan taatu kuftee jirti. Kana mataa keetitti himi. Mootummaan kuftee jirti. Mootummaan hin jirtu, jiraatullee ganaadhaafillee maqaan Oromoon badee jira. Mootummaan daddafee nama sun takka amma dhiisi, kabaatii 4 dura nama Oromoo ajjeesanii fixanii baankii sii godhan illaa. Humarraan goone ummanni sun arka. Eega sun humaan godhin kan biraatis gana dhufa. Daran daawatti aanti harar ganaadha. Maalifi Mootummaan ifii waa kadhachaa deemtu addunyaa irratti takkaa mootummaan gad dhaabbatte hin jirtu kadhaadhaan. Mootummaan humnaa fi irreen deemti. Yoo mootummaan humnaa fi irree siisuun gad dhaabbattee hin sossoone, mootummaan tuni already dead.